الحمد لله حمد الشاكرين، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له رب العالمين، واشهد ان محمدا عبده ورسوله خير خلق الله اجمعين، ورضي الله عن الصحابه والتابعين ومن تبعهم باحسان الى يوم الدين. اما بعد، فيا اخوه الايمان، ومن الاحكام الهامه في هذا الصيام معرفه ما يفسد هذا الصيام من المفطرات. Obboleeyyan kiyya، eegaa qeebaltii ji'a Ramadaanaa simannaa isaa haasofne، waan soomni namaa ittiin tolu ahkaama isaa eega haasofne، maaltu sooma nama jalaa balleessaa jechuullee beekuun barbaachisa. أول هذه المفطرات الأكل والشرب عمدا. Tokkoffaa wanni sooma namaa nama jalaa balleessu osoma beekan hin dagatin، kan namni naman dirqin nyaachuu dhuguu kana sooma nama jalaa balleessa. Wanni ati nyaattu dhuydu sun waan qaama kee ijaara tahe yookaan summii wahiituu waan qaama kee dararaa، waan qaama kee miidhaa nyaattee dhuyde، waa'uma garaa kee keessa seenetu sooma si harkaa balleessa. أما إذا فعل ذلك ناسيا أو مخطئا، yoo nyaatee dhuge dogongoree yookaan dagatee yookaan namni isa dirqee si ajjeefna je'aniini، homaa rakkoon geessu sooma isaati irratti. من نسي وهو صائم فأكل أو شرب فليتم صومه. Namni nyaata nyaate haala sooma qabuun dagatee sooma isa itti haa geessu، Rabbi isa nyaachisee isa obaase jedhan nabiin keenya صلى الله عليه وسلم. رواه مسلم. ويلحق بالأكل والشرب في الحكم ما قام مقام الأكل والشرب. Bakka nyaataa wanni namaa dhaabatu، bakka dhugaatii wanni namaa dhaabatu sooma namarraa balleessa. Osoo maltee midhaan bulbulanii marfeensii kennanii yookaan dhugaatii marfeensii kennanii bakka nyaataa dhugaatii yoo kasii oolu taate sooma sirraa balleessa. Akkasuma gilikoosii yoo kasitti hidhan ta'e nyaata sirraa balleessa, sooma kee sirraa balleessa. Marfeen bakka nyaataa bakka dhugaatii namaa bu'uuf dandeettu kulliin karaa fedhe yoo ta'e، osoo maltee baqaysanii garaa kee keessa midhaan kaayanii osoo afaan hin nyaatin soomni kee sirraa bada garaa keessa si seene. ومن مفسدات الصوم الجماع. أما اللي وان صوم نما نمرا بلي سراي qunnamtiin saalaa، waan fedhe wal haa qunnamu، qaamni saala dhiiraa qaama saala dhalaatiin yoo ka wal seenu tahe soomni nama sanii bade. وإذا وقع في رمضان، في نهار رمضان، walqunnamtiin saalaa yoo argame guyyaa ji'a Ramadaanaa keessa، nama soomana qabu، musaafira kan tahin yookaan nama shari'aan isaa laale yoon tahin، namni waan akkasiisan dalage qadaallee kafaleeti. وعليه كفارة مغلظة، كفارة فردا jedhamu isa gubbaa jira. Osoo jiraate zamana keennan jiru malee gabra bilisoomsa namni ji'a Ramadaanaa keessa warraa wal qunname. Yoo san hin dandeenye ji'a 2 ka iddoo hin nyaanne، ji'a 2 walitti dhaabee bultii 60 ka iddoo hin nyaanne sooma. Bultii 59 soomee yoo guyyaa 60ffaa san ka nyaatu ta'e takka jedhen lafaa kaasee 60 sooma dirqama Rabbi isarra kaa'e. Yoo kasan hin dandeenye tahe nama 60 nyaachisa namni warra isaatiin wal qunname ji'a Ramadaanaa keessa. Wanni kun tartiibaani. Yoo danda'e gabra bita, kaanitti taruu hin danda'u. Yoo danda'e sooma, nyaachisatti taruu hin danda'u. Yoo kana lamaan irraa dadhabe sadaffaa gubbarratti nama 60 nyaachisuun kun dhufa isteeppii sadaffarratti. ومن مفطرات الصوم إنزال المني يقظة. Ammallee waan sooma namarraa balleessurraayi maniyyiin، bishaan ilmi namaa irraa uumamu kun osoo ati beeytu، osoo ati argitu sirraa bahuun، laaluun yookaa harkaan uma ta'inuu ofirraa yoo baafte ji'a san guyyaa san qadaa kafaluun kan kee dirqama. Tawban namarraa eegama. Yoo rafee bakka rafetti yookaa isarraa ba'u taate soomni isaan badu fedha isaatiin hin taane sun manaaman nama wal qunname yookaa wal qunnamtee irraa ba'e soomni homaa rakkoon geessu san irratti. ومن مفسدات الصوم تعمد القيء. Ammallee waan sooma namaa namarraa balleessurraayi beekaa harka ofitti naqee waan isa haqqisiisa uf haqqisiisuun. Haqqisiisuu jechuun waan mar'imaan namaa keessa jiru fedha keetiin uf keessaa baasu. فإن قاء من غير قصد لم يفطر. Yookaan immoo fedha isaatiin ala isa injifatee. Harka haqqeen injifattee ka baatu ta'e, soomanni isaa homaa rakkoo hin qabu. Ufii uf haqqisiisus sooma namarraa balleessa. Nabiin keenna akkana je'an sallallahu alaihi wasallam: Man zara'ahu alqay'u falaysa alayhi qadaa. Namni isa injifate haqqeen qadaan irra hin jiru. Waman istaqaa'a falyaqd. Namni uf haqqisiise haa kafalu jedhan, qadaa haa baasu jedhan. Sahihu Abi Daawud. ومن مفسدات الصوم للمرأة الحيض والنفاس. Ammallee wanni sooma namarraa balleessurraayi dubartiin dhiigni aadaa ji'aa yoo itti dhufe yookaan dhiigni dhalaa yoo ka itti dhufu ta'e, yeroo fedhe osoo aduun lixuuf ruubiin sa'aatillee daqiiqan takkallee kaaftu taate, guyyaan sun bade. Dhiigni irraa argamnaan guyyaa bira qadaa kafalti eega guyyaa keessa argame. ومن مفسدات الصوم المختلف فيها والاحتياط تركها. Ammallee waan sooma namarraa balleessa je'anii ulamaani gariin lakkaayan dhiisun bareeduma koobannaadha. Koobannaa akka fedhenuu yoo koobate dhiiga namarraa fuudhuun hadiisa garitti أفطر الحاجم والمحجوم je'a hadiisa Jacfar keessatti. Ka koobellee ka koobamellee soomni irraa bade je'a. Hadiisa biraatiin Rasuulli ammoo ji'a Ramadaanaa keessa koobatanii je'a. Kanaa jedhee irrumaa eeggatutu bareeda. ويلحق بذلك الحجاب، ويلحق بأمر الحجامة التبرع بالدم. Wanni koobaa kanatti dhaqqafamu dhiiga namaa laatuu keeti. Yoo dhiiga namaa kennite, fayyaa adda addaatii bakka baankii dhiigaa deemte kanatti dhaqqabama. Dhiiga kennuun yookaan akkasuma ammallee dhiigallee ufitti naquun keellee waan sooma sirraa balleessurraa akka nyaatatitti yaadama dhiiga naqatuun keellee. ومما يحسن التنبيه عليه أن هذه المفطرات جلها مباح في غير وقت الصيام. Wanni amma sooma namarraa balleessa jennee lakkoofne kuni wayta biraa homaa gariin isaanii waan dhooggamaan qaban ji'uma Ramadaanaa keessa akka sodaan Rabbii ka Rabbiin kenna Qur'aana isaa keessatti كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Taqwaan taqwaan isinii haa argamu jedhee Rabbiin kenna dubbate saniif dhooggame. Eega dhooggame, obboleeyyan kiyya, kun ihkaama ji'a Ramadaanaa keessa namarraa eeggamurraayi. Wanni sooma namarraa balleessullee kana fakkaata, ka soomni namaa ittiin tolullee kana fakkaata. Ahkaama ji'a Ramadaanaa afaan keessaniin isinitti himne.